Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota jiituutu akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii baga nagaa jiraattanii isiniin jedha. Warroonni mana kiyya haarawaa taatan sabiskiraayib, laayik, sheer naa godhuu hin dagatinaa, koomentii naa barreessaa isiniif deebisaan isiniin jedha. Warroonni haga mana hojii turtan immoo galatooma asumaan har'a jiituun gaaffiif deebii qabadhee isinii dhufee. Eenyu wajjin gaaffiif deebii akka taasisu isaanumarraahi argitaniin isiniin jedha hordoftoota kiyyaa amma toora irratti argamanii. Hello. Hello. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba. Salaama gaafadhu hordoftoota kiyya gaaffiif deebii siif qaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota jiitutu akkam jirtan nagaa baga jiraattan nageenyi keessan badhaadha kan nyaattan dhadhaadha. Baga sa'aatii kana geessanii ammallee haati ofii keessan keessa barataa kaa'u inshaallah. Jiituun tubadha kaa gaafii sin na gaafachuu hedduu beekuu gaafii isii deebisuu faadhaan qophiidha. Okay, galatoomi siin jedha. Asumaanuu gaaffiif deebitti aanna moo maqaa kee barsiista? Maqaa kee barsiisii jalqaba maatii kiyyaa wal baradhu. Hayyee, maqaan kiyyaa Daraartuu Abdulqaadir jedhama. Obboleettii Jiituuti. Maasha Allah tabaarakallah haadha obboleettii kiyya wajjin bilbilee fi gaaffiif deebii taasisuuf deema. Asumaanuu gara gaaffii kiyyaatti isin dabarsa haasaa baay'ee isinitti hin baay'isu. Hibboo gaafachuun eda. Hibboo. Hibiin. Laaftuma na gaafadhu. Hin jiru laaftuu shillimaata qabda. Yoo gaafiif deebii asi gaafadhe hunda deebistee shillimaata qabda. Wallaahi Okay. Hayyee gaafiin tokkoffaan asii fiidde gumbii diidde. Hibboo siin jee jira. Hibboo siin jee jira bar hibboo. Dhibba kee dhiibe. Asii fiidde gumbii diidde. Gumbii jechuun gootaraa jechuu akka afaan keenyaatitti. Asii diidde gumbii diidde. Asii fiidde gumbii diidde. Hattuu. Hin arganne. Yaa Rabbi biyya Carraa maaliif? sadi qabda. Wanti yaa Rabbi na qarqaaratti. Qamadii. La hin arganne. Carraa tokko si hafe. Yaa Rabbi yaa Rabbi maali? Asii diidde boombii diidde. Asii fiidde gumbii Wallaahi. diidde. Naga hamu sagaleen kiyya. Asii diidde. Inni geessisa. Birrii. Hin arganne hantuuta. Oh my God. Hin arganne gaafii tokkoffaa. Maal godha? Gaafii lammaffaa. Afur taatee boolla tokkotti fincoofti. Afur taatee boolla tokko fincoofti. Maaloo yaa obboleettii biyya qaalii maaluma si godhadhe maaluma na fidde. Akkuma shillimaata kana fudhannee. Afur Hordoftoota taatee kiyya boolla yaalaa tokko isinillee fincoofti. achumaan. Afur taatee boolla tokko fincoofti. Anaa si'ii urjii lama sadii. Lama sadii. Wayyoo. Ati kolfaaf dhufte moo gaafii deebii kiyya deebisuu dhufte? Carraa takka qabdaa Gaafii si yaali. deebisuu dhufee maali badi? Hin beeku lafa sii kennu. Ee lafa naa kennu durattuun irraanfadhe naa kenn lafa. Wanti fudhu Ameerikaa fudhu. Laa Ameerikaan barbaadu Oromiyaa keessa naa kenna an Oromiyaa jaaladha waan ta'eef. Zuwaay. Zuwaayin hin beeku ibboo gara beeku naa kenna Zuwaayin dhaqee hin beeku. Lafa lafa dhaqa namaan kennanii kaayibboo yoo nama gaafatan lafa dhaqa namaan kennanii miti maa. Ayye. Dhaqee beeka namaan Zuwaay. jedhan. Zuwaayitii azuugadhu hin jedhu amma isin arrabsu ani isin arrabsu halaasa hundaafuu garaa na nyaatta waan ta'eef. Mucha sa'a. Ee badee yaa daraa. Arraba hin beeku. Maal taate Silaa maal hin arrabsa arraba hin beeku. Waan jedhan nama arrabsan hin beeku dhuguma san. Saniif malee agas hundas garaa na nyaanne. Itti aansuun gaaffii sadaffaa irra geenne. Abbaan garbaa iyyaa darbe, abbaan garbee iyyaa darbe. Kun immoo manatti wal gaafataa turre gaafa ijoollee deeffi deebisi. Xiyyaara. Loobiraa. Eh? Xiyyaara xiyyaara loobiraa. Loobilaanii. Wallahi hin arganne. Hin beektu sila akkamitti irraanfatte? Ayyalaa garbee lallabaa karaa kana darbe kan jedhu loobiraa miti reema. Har'a takkatti wal hin arganne haga ammaatitti. Yaala carraa takka Yaa yaala. gaafii kana naa deebisi maal? Waraabessi. Ooy ati maal naan jette maal na gaafate? Mee maal na gaafate? Abbaan garba abbaan garbee iyyaa darbee. Abbaan garbee iyyaa darbee. Hin beeku. Waraabessa. Abbaa garbee ree abbaa abbaa shadoo gooftaa faradoo. Akkas jedha gaafii. Isuma tuman isumaan qabanii. Isuma tuman isumaan qaban. Isuma tuman isumaan qaban. Hordoftoota kiyya yaala isinillee asumaan. Isuma tuman isumaan qaban. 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 Wallaan beeku. Yaaluu hin dandeenye. Isuma tuman isumaan qaban. Nama nama wal lole. Hin arganne hibboo beekaa hin jirtu alaa kulli haal akkasumas gaafachuun qaba wallaaltu sanga xumuraa daawwattoota kiyya asumaan deebisaa isinillee isiniin laala. Sibiila isuma tuman isumaan qaban deebiin sibiila ta'a. Gaafii afur dhabdee jirta shanaffaa. Akaayyii ishee hin nyaatan gaaddisa ishee hin taa'anii. Akaayyii ishee hin nyaatan gaaddisa ishee hin taa'an. Akaayyii ishee nyaatan gaaddisa isiin ta'anii. Ilkaan. Jalan taa'an jechuudha. Ilkaani. Ilkaanii miti hin arganne yaalime. Argadhee. Hin arganne hin arganne. Ila siin galee gaafiin sagalee kiyya seeraan dhageessaa. Si dhagamee jedhama. Akaayyii akaamtee hin nyaatamtu. Gaaddisa illee hin qabdu gaaddisa isii jala hin taa'an jechuudha. Yaani gaaddisa ni beektasaa gaaddisa jala hin taa'an. Naantee gaaddisa jala taa'an. Ibidda. La. Eessaa fi eessaa walitti fiddaa hundoom. Akaayyii akaamtee gaaddisa jala taa'an. Akaayyii ishii nyaatan Ilmoodha. gaaddisa jala hin taa'an wayyo gudeedha. Akaayyii ishii nyaatan gaaddisa jala taa'an. Wallaan beeku ani. Ani gaaffii guddaatu guddaa Xaafii. ibidda. Mee lafa. Xaafii. Xaafii. Rabbii. Bifaan wal fakkaatti hojiin wal caalti. Gaafii jaaffaa bifaan wal fakkaatti hojiin wal caalti. Bifaan wal fakkaatti hojiin wal caalti. Bifaan wal fakkaatti hojiin wal caalti. Bifaan wal fakkaatti hojiidhaan wal caalti. Kanniisa. Yes. Argattee gaafii torbaffaa gaafii torba keessa takka argatte shillimaanni kee hin jiru jechuudha. Gaafii torbaffaa tokko ganama jibba tokko galgala jibba tokko ganna jibba. Tokko ganama jibba tokko ganna. Hiyyeessa. Yaaliin argattaa kana. Tokko ganama jibba tokko galgala jibba tokko ganna jibba. Hayyee dhiira sii deebi'a gaafii. Tokko tokko ganama jibba tokko galgala jibba Tokko ganna jibba. Gaafiin kun sadii walirra jira. Ganama ka jibbu nama liqiin irra jiru. Galgala ka jibbu ka jaartiin caqaccattu. Ganna ka jibbu ka mani dhimtu. Maashaallah, akka ajaa'ibaatti deebiste, galatoomi. Fuuldura mootii teessee fincoofti. Fuuldura mootii teettee fincoofti. Fuuldura Fuuldura mootii fuuldura mootii teessee fincoofti. Jabanaa. Yes. Argattee jirta. Uleen abbaan koo naa mure, gaafii sagalaffaarra jirra. Uleen abbaan koo naaf mure, uleen abbaan koo naaf kenne hin cabu, hin badu. Kanas hin beekta sirri. Maaliin beeka waan kana? Sirri beeka, dagadhe malee maaliin dagadhe? Aha. Maalin? Maqaa. Yes, argattee jirta. Gaafii 10ffaa. Ani ergaa dhaqaa, ati eessa dhaqxa? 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 Maaliif waan ture? Ani ergaa dhaqaa, ati eessa dhaqxa? Gaaddidduu. Eessa argatteerta? Luka afur qabdii garuu laga hin ceetu. Mixii. Laa. Gaafii kiyya seeraan dhageeffadhu. Luka afur qabdii garuu laga hin ceetu. Algaa. Siree yookiin teessoodha. Yookiin teessoo. Yes, argatteerta. Gaafii 12ffaa. Kaballaan dhahee arraba. Kaballaan dhahee. Deebi. Oorruu guddaa baaqelaa facaasan. Oorruu guddaa beeqilaa facaasan. Oorruu guddaa baaqelaa facaasan. Urjii waaqarraati. Yes, argattee jirta. Bakka isaan, gaafii 13ffaa. Bakka isaan gurraachi ka'ee adiin ciise. Bakka isaan gurraachi ka'ee adiin ciisaan cufa. La. Bakka Daaraa. isaan, ah? Bakka isaan gurraachi Daaraa. ciise, daaraa argatteerta. Sabbata aayyoo mammarame mammarame dadhabe dadhabe. Sabbata aayyoo mammaree mammaree dadhabe. Waa kara. Sabbata aayyoo mammaree mammaree dadhabe. Karaa. Argatteerta. Qoyin dhufa. Gaafii 14ffaa. Yoo looyu akka bofaa, yoo taa'u akka dhakaa. Yoo taa'u akka bofaa. Yoo looyu akka bofaa, yoo taa'u akka dhakaa. Yoo looyu akka Dabaas bofaa. ulaa. Ha? Dabaas ulaa. Argattee, galatoomi. Wajjumaan nyaannaa maa huqqatta? Gaafii 15ffaa. Walumaan nyaannaa maa huqqatta? Hin beekta sirriitti. Buuphaa. Buuphaa seerri nyaatti. Wajjumaan nyaannaa maa huqqatta? Maankaa yookaan mooqaa. Hayyee. Gaafii 16ffaa. Ganama gara, gaafii 16ffaa, gamaa gamanni gaara, garaan keessi maal yaada? Marqa. Argatte. Marqaa. Hin beektam isa. Baay'ee na bohaarsite. Ammallee akkuma itti fufne jirra hordoftoota keenya turtiin keessan nu wajjin haa ta'uun isinin jedha. Shabakaa isiitu. Gaafii 17ffaa. Amma gaafii 17ffaa akkanumatti si gaafadha. Nama jaalatu tokko yoo nama jaalatu tokko yoo bakka bakka hin taanetti yookiin bakka hin barbaachisne wayiitti argite maal jettaanii maal goota? Nama hakkaan jaalattu. Jaalallee kee haa ta'uu, hiriyyaa kee haa ta'uu, waan beekamu. Nama sirritti jaalattu, sirritti amantu bakka hin taanetti yoo bakka hin amanamne wayiitti argite bakka namarraa bushaa'u argite maal goota? Tokkoffaa irratti gisee tokkoffaa irratti hin gorsaa. Hin gorsaa, wanni kun gaarii miti, wanni kun siin ta'u jedhee hin gorsaa. Lammaffaa irratti yoo hin didee jedhe abboon beekan. Ani mammaas si gaafadha, ati itti naaf fixi gaafii. Baasuu wanni kun siin ta'u, wanna kanarraa dhaabbadhu. Ayyee ni gorsitu jechuudha. Walumaa galatti ni Dhagaartaa? gorsita, hin gorsita jechuudha. Ee, hin gorsa. Okay, bareeda. Bas kalaas. Wanta biraa wanta biraa. Shukran. Galatoomi guddaa Turtee irraa irraa. keessa Turtii haga mana wajjin goote. Galatooma kan. Galatoomi Galatooma, siin jedha galatooma. obboleettii tiyya qaalii. Silaa gaaffii baay'isee si gaafadha. Muddamaa jirta waan ta'eef dalagaadha mana hambaa jirta galatoomi siin jedha. Viidiyoo lammataatiin hanga walitti deebinutti nagahan nuuf tura. Subscribe, like, share godhuu hin dagatinaan isiniin jedha. Baay baay, nagaan naaf tura.